Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaggeeffattoota, daawwattoota Ibsi Show. Piraankii ajaa'ibaa takka irra haati mana Ibsi Show dumaasheessi takka irra dalaguudhaaf akka ajaa'iba qopheessitee deemti. Piraankiin san piraankii guddoo waan ajaa'ibaati jetteeti yaaddi. Mee walumaan waan akka ta'e ilaallee kunoo isiidha irra dalaguu deemtu. Walumaan Haadha mana daawwanna. ibsi shawii walumaan daawwanna waan ta'u taa'u inshaallah waliin nu daawwadha. Isiniin jenna boodarra gartee sabaskiraayib laayik godhuu isin dagatinaadha gizee waan kana daawwattan booda. Akkasitti mee itti walumaan itti dhufu. Waan akka ta'e inni mana isaa mana dumaashii xiyyaa kana deddeemaa oola. Siitu wanta godhe jeetiin kan biraan keettee takka irratti dalaguu deema. Walumaan Akkasitti daawwanna. mucayyoo takka mana dumaashiisii kana jira. Isuma bira deddeemaa oola isiitu kana godhe siitu kana Sii godhe kana godhe jetteeti jetti. isii tana siitu intala tana kan nuuf deema jetteeti akka waan akkas jettee baareessuu deemtu isaa isii sanii walumaan daawwanna Walumaan meeqa daawwannee inshaallaa galla. waan akka taatee walumaan daawwannaa nu daawwadhaa isin jenna kaameraa dhooyfannee jirra ni Kaameraa dhooyfanna dhooyfannee jirra. Ati kaameraa akkasitti biraan keettee takka eh, irra wanta godhu yaana. akkasi kun amma Laayikii kaameraa sheerii dhooyfachuuf hin deemna dagatinaa isin. Eh, kaameraa dhooyfachuuf deemna Amma gaa amma Isin kaameraa awwaallachuuf kaameraa deemna. Amma amma awwaallachuuf awwaaluuf deemna. deemna. Isin alarraa dhufuu deemti. Eh, Haa, Walumaani. as dhufu jirtii As isin? amma dhufu As jirti. geesseemi? As geessee. Tamaam yalla kaameraa dhoofadhu Kaameraa bas. dhoofannee jirra. Eh. Sabskraayibii, sheerii hin dagatinaa. Walumaan Waluma fuudhu. walumaani agarra gaa. Haya. Khalaas. Takkanaati. Takka Isin naati amma baay'ee baay'ee seenuu isin jenne. jirti. Haa. Muru haa wanti fuudhu. Amma kaameraa awwaallannee jirra. Isin amma alarraa seenuu deemti. Haa, walumaan daawwannaa. Dhufu jirti Dhufu yaadda. jirti gaa'e. Waan Karaa kana geesse Dhuftee bara ulaa dadhaba fuula. booqa ceeloo rifachiise yaa Akka keessa rifachiisaan haala barkaayisaan guuta. As jala geesse. Geesse immoo ulaa jala jirti. Eh. Fuula dhufte dhufte. Ay, khayra. Eenyu? Ana bani. Saani akkam? Nagaa. Nagaadha. Nagaa. Kottu ta'i. Fardii fi siyaame bara. Akkam haala kuma qabda? Nagee qabna jaarsaa fi mucaan keetii sinuutu nagee qabda. Nagee qabna. Fardii fi siyaame bara. Nagee qabda akkam? Nagee qabna wallaahi. Habar fardii fi siyaame. Fardiin harka yoo ka dhugaa taate wanta jeeti. Bikka dalagaa irraa amma bara akkasitti ka telefoona asitti hin dubbadhu jee akkasitti dhufe. Saniifin dhufe haa dhiira waama jiraate moo haa jaani jettan namaa tunis ka waliin nama buufti addaan hin baafadha jeetiin akkasitti dhufe. Jaarsi kiyya kun qaamanuma keessan kana gad deemaa oola. Yoon immaan tan mana kee kanarraa taa'i jees bar boksiidhaa fi daaraa nu godhaan siin jedhe. Maali maal jedhan? Gaafadhu dumaa fi aadiidha. Beqa waan kanaaf natumaa Sirrii namni manuma zamanaa kanarraa akkuma. taa'ii manuma kanarraa taa'ii jeetuma hin danda'u. Amma osumaan jootu kun bakka dalagaa dawwalanii nama dubbiin dhugumaa. Maal Akkanatti shakka ajaa'iba. Maal jedhan seenu? Haa kun ani akkana narra dalagaa seene wajjin nyaannee hojii dhuyne naa beeku. Ibsaadha kun fuusiftee jaanii kun. Yoomii fuusisee Bikka qaadii hunda hojii dheeyxeeti. Bikka qaadii hunda hojii dheeyxeeti haa. Akka isin sirratti hin beeynes guyyaa isin dhufte. Guyyaa ni dhufa halkan kalaas halkan akkuma wanta gala akkasitti haammaan tana bir namni dawwalan akka namni qabrii hiriyaa fi arge arge hay akkamitti kaafaatu waan akkana narra dalageessan. Maal nama akkas nama akkas sun qofa naa himi. Nama akkas jiru. Nama akkas sun Bar telefoon akkanatti fardiidhaan siyaame waan akkana narra dalageessan. Sadi maal haasoo jirtu wanni mana taasoo jirtu nama takka naa Waan haasoo jirtu anis bar jaariyyatti namaatu waliin nama fiddi jeete miiraan akkasitti kabar mana kiyya siyaame. Maaltu akkana jedhamu akkas isaan qofa naa himi akkamitti waan akkanaa sirra dalagu. Waan akkanaa sirra dalagaa waan bar Yoo waan inni dirree fuusisee taate na waan dhufee dirree waan taate bar. yoo inni na fuusisee na dhufee waan akkamitti narra akkam jeesi eeggatti si hojii nyaannee geelummaa si maddee hiriyummaa hojii ani akkam jedhan sirritti fuusi. Jaarsa Sirra akkamitti sirra fuusi. fuusisaa haa telefoonaan bannatti himaniitumaan akkuma waan tun wanta taate jee akkasitti addaan hin baafadhe jeen illee mana siyaame. Waan waan dirree beemi. Hin beeku waan haasoo akkanaa biraa dha. Dirree bee hojii dheeyxee bikka qaadii hojii dheeyxee gaariidha. Bikka qaadii hojii dheeyxee kun mana keetti fuusiftee mana keetti isii dalagaa isii dalagaa hojjiiftee Nama akkasii baasii joosa buusuu wayina jirtaa dhufee gaariitti. isiniif hima. Dhagaye. Nama Nama nu geessi miti. nu geessi tamaam. Akkasitti namni san deemte hojii fuusiftee isin bakka qaatiisi hojii dheeyte namni sanaan jiru. An faradaa kanaan Naumaan natti hime kaanis bar faradaadha jaani jette namaati jeeti wanta jeeti lee shakkan lolloltaree ni kagoota. Wani loloo kaawaan kun hin dalagin haa ta'e waan akkanaa irra dalaguu dandeessu. Laatu waan dirree Waan nama namni faradu bar natti himne. Laa, Nama natti. sana nama faradu taate manatti Akkasitti jaarsaa sirra fuusisaa oduun si beeku oduun mana beeku oduu nyaanni Bikka qaatii hunda qaatii hunda wajjin daa'ime. Jirtu ramma. An dubbuma faa nageenya siif nama akka jaarsaa illee fiti waliinuu samii ba'an tanaa mana gatiin naan. Samii baadhaan mana keetti Antanaa mana gatiin naan ta'e. Mana keetti na yaamte addaaniin baafadha jeetti dhufe maal lolloltaree. Wani loloo waan kana waan hin dalagini waan kana waan hin dalagini lololchisa. Waan sitti hin beekin takka namni ni lolu. Waan kana waan hin dalagini lololchisa. Antanaa mana gatiin naan ta'e akka samii baase. Wooma jiraa jira. Namni qabrii hiriyaa Taa'e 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 taa'e. Maal akka waan si hima. Si Hai, maal haasoo dhiisee? Waa waliin beektan beektan. Awni fuusii. Maalis fuusisa mee? Maali haasoo dhalaa nama fuusa? Dhalaa nama mana kanarraa gattaa warruma ibsaa kanarraa gattaa jeetu si dadhabe. Hai, dumaashiitii jaa obboleettii jaa maal haasoo Waan kana namni. Wooma hin beeku kanaaf. Waan inni hin tanaafuu qollolol jirtu tanaafuu qollolol jirtu. Ati tanaafuu qollolol jirtu. Ati Gattaa amma qaamma mana kiyya jirta. Mana kiyya jirta gattaa. laa laa maa deemti misiinis. Maal isaan ol seennaan lolee Laa laa dhaab dhaab. Amma bakka mana kan deemini mana kan deemini Akkami mana siin naamte waan akkanaa na gaafate. Hamtuudha oolu waan hamtuudha. Waan hamtuu waan hamtuu miti. Akkamitti waan akkanaa sirra dalaga? Hai Waan hai. hamtuu miti waan hamtuu miti. Biraankii biraankii Piraankiidha. biraankiidha. Maal? Piraanki. Biraanki maali? Maali? Hai piraankiidha gootee amma. Biraanki waa kaameeraa dhoofadheetiin. Kana kaameeraa. Kaameeraa kaameeraa dhoofadheetiin bara akkasitti. Hai. Beekaas hin jedhamu kaameeraa. Kaameeraa kaameeraa lafa ollaan. Naafisi quba qabanaan kaameeraadha. Kaameeraa Kaameeraa dhoofadheetiin dhuunfatee hangaree buqqana si godhu jira. Laa namni ati fuusitan jiru Namni gubbaan ati fuusitan jirtu. Ati nama Ati Hai, ambar wala seennaan maali wanummaa lolee Waan galee. akkanaa sirraa miti. Waan akkanaa Inni illee rifate qabaan waan rifachiif. Laal Kan bira rifatee Kaameeraa harka jiru kaameeraa walladhee akkasii sirra dalagee ati nama waan akkanaa dalaguu miti. Naaree naaree dhiifama godhe. Dhiifama Dhiifama naa godhi gaa. dhiifama godhe. Dhiifama naa godhi naaree. Isiidhaa dalagaa garuu dhiifama godhe dalageettee kan gootee. Dalageetiin godhe. Piraanki yaani nama zamana kana nama afarsu. Laa hirrifatanii laa kabajamtoota hordoftoota keenya akkanatti Laal kun dumaashii sirratti akkana piraanki ajaa'ibaa irratti dalaydee dhiifama illee godhuuf jirti isiini. Ibsaallee rifateeti maaliin balleesse boo jee asii waan biraa osoo jira. Akkasin rifatee jireenya illee dalaguu jee itti yaadee akkasitti. Ati immoo dhiifama godhiif piraankiidha ati rakkoon. Waan kana hundaa waan illee kuman qabu akkumaan alaa dhufetti maali yaani anuma isaan dubbisu ol Rifattee seenee jirta? alarraa Waan akkanaa yaaduu miti. Ati yoo rifattee isa ibsaa Alarraa giseen ol seenu waan giseen isin salaamu lafaa utaaltee tuma maali lolee eegalanii. Rifadhee tuma maali maal haasoo jirtiyyee Ati rifattee. heeraan bar dha'umaa fi gahee Dhiifama godhiif dhiifama godhiif isiin nama waan akkasii sirra yaadullee Sirra miti. yaaduu miti namaatti waan akkasii yaadullee miti. Kaameeraan Sabaskiraayib sheer godhuun dagatina laakiin piraanki ajaa'ibaa irratti dalaydee sii fuusisettee hiikasitti gabbuus. Hai. Kaameeraa asii dhooyfattanii deekan nurraa daleeytanii. Isinirraa dalaynee mi'a akka ajaa'ibatti waan addaa isinirraa dalayne. Mee ammaan tana mee hordoftoota maal laamtanii? Wani dhofnu isin nama waan akkanaa beekuu miti. Laakii fi sheeriin dagatina isin jenna. Like share nu godhaa bira Bira dhaabbadhaa. dhaabbadhaa isin jenna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Like share subscribe godhuu nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna har'aa kun biraankii akkanaatii nurratti dalagamtee Irratti anka quban qabu alarraa dhufee khalaas giseen dhufu ol seenu biraankii akkanaa tana nurratti dalaganii kanaafuu amma dhiifama gooneefi jirra isaan hundaa'u subscribe like share godhuu hin dagatinaa nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna asumaan maal laamtaniis. Yaada. Kabajamtoota fi hordoftoota Kabajamtoota keenya. hordoftoota daawwattoota keenya like share Hin dagatinaa isin jenna. Ibsi show irratti karattee kun har'aan tana biraan adda adda dalagee Waan nuti firaa quban qabne dhufanii nu yaamanii waan akkanaa nu rifachiisanii akkanaa isin jenna like share bira dhaabbadha. Bira dhaabbadhaa isin jenna. Yallaa gaafa nu akkanatti. Bye bye.